Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashamaa harka fuunii akkam jirtan nagaa fayyaa isin jirtu amma gagooti isinis bakka jiraattan isiniin jirta dhiifama naa godha. Fuulli kan koo baay'ee gurraachiste yeroo qorra akka malee kun as as dirasii baay'ee baay'ee qorra jechuudha barana. Takkaan biyya jiraadhe kana keessatti bakkana qorree hin beeku. Alhamdulillah yoo baay'ee qorra maaliifuu qilleensa wal keessa makee waan ta'eef jechuudha. Isinis baga jiraattan isin irraa badee jiru dhiifama naa godha. Ergaan isii viidiyoo hojjechuu dhiisee torbee tokkoof guutee jira na fakkaate. Hundumaafuu har'a waan gabaabtuu jecha gabaabtuu qabadhee isin dhufee jira jechuudha. Nama tokko tokkotu yeroo hundaa maal isin fakkaate? Maaliif nama madaalanii? Maaliif nama madaalan? Yeroo hunda maaliif nama madaaltaati? Fakkeenyaaf maal fakkeenya yoo fudhatte nama madaaluun baay'ate nama madaaluu jechuun baay'ee rakkisaadha. Gizee hunda ati yoo nama kan madaalaa ooltu ta'e baay'ee rakkoodha. Sababni ni mataa kan keetiis jechuudha. Si galee mataa kan kee nama madaalli yoo isin jedhu adda baafadha. Fakkeenya yoo fudhanne ta'e waan tokko inuma madaalaa yoo oolte boruus yoo inuma madaalaa oolte har'aas yoo inuma madaalaa oolte baay'ee rakkisaadha. Maaliifuu wanta hojjetu hundinuu of duubatti si harkaa deebi'a waan ta'eef jecha dhaamsaan isin dhaamu maali nama madaalaan oolinaa ilma namaa kan muka ta'e jechuudha. Namni kamiinuu akka mataa ofiitti jiraata akka akka kiyyatti jiraadhu hin danda'amu jechuudha. So akkas ta'e immoo laaqaata addunyaa guutuu of dabarsinaa ture. Gammachiisna ture garuu ati jireenya kee keessatti nama guutuu gammachiisuu bakka jireenya kee keessatti addunyaa kanarra nama guutuu gammachiisuu dandeettu kan gammachiisuu dandeettus nama muraasa laakiin kanaafuu mataa kee ta'e malee baay'ina irratti nama gammachiisuu hin dandeettu sababni inni addunyaan bal'oodha waan ta'eef jechuudha. Kanaafuu waan sitti mul'atee fi waan ofii kan keetiin madaalattee qofa madaaltee hojjetudha malee irraa waan isinii irraa qabadee dhufe maal isinii fakkaate. Namoota nama madaaluuf nama madaalli jechuun maa inni namni irra hedduun kan nama madaaluuf baay'ata. Fakkeenya yoo kan fudhannu ta'e waan sooshaal miidiyaa kana yoo kaasuuf ta'e namni tokko tokko kunoo taphaa qolfaa qoosaa gisa tokko tokko namni irra darbee kan qoosaa baay'atu jira. Jireenya isaa keessatti kan qoosutu jira jechuudha. Jireenya isaa kana keessatti waan qoosuuf jecha namni irra kaayata. Maaliifuu kaayoon qabu nama namaan jedhutu jira jechuudha. Garuu immoo namni sun akka kaayoo qabu hin irraanfatin jechuudha. Namni kamuu jireenya ofii keessatti kaayoo nama qaba. Garuu immoo nama madaalaa yoo oolte baay'ee rakkisaadha. Jireenya kee keessatti ati yoom gisee hunda nama madaalaa ka ooltu ta'e of duubatti deebita waan ta'eef jecha. Maaliif ati kaa waan hojjettu tokko irratti illee hin hojjette saffi jettee kaatee hin hojjettu jecha. Maal taata hin madaalta kaa waanuma hundaayyuu. Gan waan hojjettu waanuma hundaa keessattuu waanuma hunda jechuudha madaalaan ooleen. Madaalli jechuun baay'ee si rakkisa. Maaliif ati waanuma hunduma jireenya kee keessatti waanuma addunyaa kanarra guutuun hin madaalaa yookaan jettee baay'ee rakkisaa hin dandeettu kan madaalte. Madaalli jechuun waan tokkorraa waan siin taane tokkorraa ilaaltee madaaltee deemuu ni dandeessa. Laakiin waanuma hunda ati yoo hin madaala jette waan saniin godhu hin madaaleetiin argeetiin hin jedhamu namni tokko tokko garuu akkasii miti. Ati osoma hin madaalaa ooltu osoma madaalaa ooltu gizee kan keetii fi waanuma hunduma ofirraa gubda jechuudha. Garuu immoo jireenya keessatti waanuma hunda madaalaan ooleen. Madaalli jechuun akka qabdi. Madaalli jechuun immoo waan xiqqoo xiqqoo waanuma argite kana yoo ati ima madaalaa oolte nama kolfee taphatu illee ima madaalaa oolte namni tokko jecha isaa sanillee yookaan ima madaalaa oolte ilma namaa amma jecha isaa kan ilaalee madaalatu jira jechuudha. Madaalli yoo jedhu madaalli jecha namaa maaliif yaada irratti kenni jecha isaa sana madaaltee jecha irratti yaada isaa san madaalletti garuu immoo yoo yaada atillee irratti deebistee kenniteef yaadni yaada irraan deebi'a waan ta'eef asirratti hubadhu. Gisee hundaa nama madaalaa ooluun baay'ee rakkisaadha. Akka jireenya kee keessatti of duubatti si deebisa malee of duratti si oofu. Waan hunda madaalaa yoo oolte fakkeenya yoo fudhanne ani amma viidiyoo hin hojjedhu har'a madaaleeti yoo jedhe fakkeenya viidiyoo kana fudhannu ta'e jechuudha. Madaaleeti har'a oolte. Waan hunda yoo kan madaalaa oolu ta'e maal ta'a deema duubatti harkifachaa deema. Garuu maati waan argite waan itti hin hojjedhe jette san saffi jettee yookaan itti hojjettu ta'e ati waan hunda madaalaa hin ooltu jechuudha. Namni keessa namni tokko tokkotu jireenya isaa keessatti waan hunda madaalaa oola jechuudha. Madaalli maal si gooti ziqqa si gooti malee kaffa si hin gootu. Waan hunda madaaliin jireenya kan kee keessatti hanga lubbuu kan keetiin jirtu waan tattaafattuu fi waan barsiisu ta'e waan barattus ta'e waan hunda irrattuu madaalaan ooliin. Waan barnoota qaboo ta'e irraa baradhu waan dabarsitu yookiin waan barsiisu ta'e barsiisadhu malee waan hunda madaalaan oole. Yoo ati madaalaa ooloo kayyatu ta'e Rakkisaadha jireenya kee keessatti duubatti haasaftamillee saffiyyatta waliin kaatu jechuudha. Kanaafuu waan hunda madaalinaa. Namoonni waan hunda madaaltan of eeggannoo godhadhaa. Jireenyuma keetiifuu siif hin ta'u jechuudha. Kanaafuu waan hunda madaalaa oolu osoo hin taane saffiyyattee hojii kan kee waan dalagdu irratti saffiyattee kaatee hojjetatu ni dandeessa jechuudha. Ati kaa hin madaaltu laakiin hojii kan keessan xankarra jettee hojjetatuuf jecha ilaaltus hin madaaltus haa saffiyattee kaatee hojjeta. Waan dogongora qabu tokko ani har'a dogongore jedhee boru hin dogongore jedhee yaaduu hin danda'u. Sababni inni ilma namaa makluuqa waan ta'eef jecha ni dogongora jechuudha. Kanaafuu waan akkana irratti of eeggannoo godhadhaa. Namni tokko akka fedhe ta'eef namni tokko ol uttaalee gad uttaaleef namni tokko qooseef jecha kaayoo hin qabu isinitti fakkaateen garuu namoonni tokko tokko akkasii ka fudhatu jira. Amma yoo fakkeenya yoo ka fudhannu ta'e nama tokko mee dogongorii haadha dubartii maan takka dogongortii fakkeenya yoo ka fudhannu akkam fakkeenyuma viidiyoo wayiitirraa dubartiin tokko dogongortee kaatee dannastee viidiyoo wayii tokko osoo gadhiistee maal namni dogongortee hin jedhu garuu immoo kaayoo qabdu fa'a nama namaan jedhu jira. Garuu namni ilma namaa ta'ee kaayoo hin qabne nama hin jiru. Keessaawuu namni biyyaa bahee kamuu kaayoo qaba malee kaayoo hin qabu miti. Warreen immoo waan hunda madaaltan of eeggannoo godhadhaadha. Maaliif ati waan hunda madaalaa oola hoo jettee jireenya kee keessatti hamilee keetiif illee hin ta'u, hamilee nama saniif illee hin ta'u. Laakiin immoo ati hamilee yoo siin jedhu ati yaada yoo kenniteef nama sanii fakkeenya ani yoo dogongora qabaadhe haasaa kee kanarratti yaada gaarii tokko yoo naa kennite malsi sii deebisa. Yoo dogongora kiyya ta'e dogongora keessan anillee maaliif namni kun yaada kana naa barreessi jedhee irraa deebi'aa jechuudha. Kanaafuu waan hunda madaalaa hin oolina, hojjedhu waan hojjettu itti ka'ii waan hojjechuu barbaachisan hojjedhu. Bas dogongora yoo haa ta'u dogongora yaa'ii waan kana lakki jettee waan san ilaaltee namni illee yaada itti sii kennee dogongora waan san kan fudhatu ta'e sirriidha. Dogongora keessatti illee ni fudhatta yookiin nama dhiifama gaafata waan dogongorteef saniif illee dhiifama gaafata. Garuu immoo waanuma hunda oluma ka'ee namni keenya madaalaa oola beekanii baay'inni nama keenyaa baay'inni keessaa baay'inni nama oliin baanii koomantii jalatti faa deemanii jecha hin taane faa namaan jedhanii maaliif madaalli baay'atanii laata ofitti kaa madaaluu malee waan biraan beekan waan ta'eef jechuudha. Garuu immoo waan akka sanarraa of eeggannoo godhadhaa. Ani yoo jedhu nama guutuun jedhaan jiru wanti narraa hubachuu qabdan nama tokko tokkotu feesbuukis ta'ee yuutuubiis ta'ee namni tokko osoo dogongora qabaatee dogongora isaa san yaada kennuu fi dhiisetti arraba mucuq godhee arrabsa. Garuu akkasii miti. Ilma namaa jireenya ilma namaa keessatti dogongora waan jiruuf jecha nama san dogongora dhiitii nama san dogongora isaa san guutuu nama sanii wal qunnamtee ittis haasa'uu baattu direct guutuu nama san yaada isaa san hin barreessii kenniif. Namni tokko yaada isaa san dubbifatee edaan dogongora qabaa jedhee dogongora isaa san deebi'ee dhiifama siin gaafata. Deebi'ee immoo mataa ofiillee of madaalee achi booda immoo irraa deebi'ee waan biraas itti taree waan biraa hojjetata jechuudha. Kanaafuu warreen akkanaa kun of eeggannoo godhadhaadhaan isin jenna. Yaada yoo qabaattan koomantii jalatti naaf barreessaa. Kan maaf isiniin jedhee maa madaalaan waliin wanni isin jedhe immoo madaalina guutumaan guututti jechuu kiyyaa miti namni tokko zim jedhee miti jechuudha. Kan jim jedhu garuu immoo waan lubbuu kan kee osoo jirtu waan hunda yoo madaalaa qofaatti maal taata keessi kan kee waan fedhinnaa hojjechuu fedhinnaa qabdu san hundaayyuu of duubatti deebi'aa deemtaa waan ta'eef jecha garuu waan hunda madaalaa hin oolinaan isiniin jedha. Isiniin jaaladha, isiniin kabaja. Yoo dogongora qabaadhe dogongora kee kana na barreessite akkuma la'anillee ni jaaladha. Sababni dogongora kiyya fudha waan ta'eef jecha. Kanaafuu wanti isiniin jedhu madaalaa hin oolinaa hanga jirtan lubbuun yaada namaa barreessaa jechuudha. Kanaafuu nama kamii yoo ta'e ana qofa jechaa hin jiru nama kamii yoo ta'e jechuudha. Isin jaaladha, isiniin kabaja. Viidiyoo biraatti nagaa walitti deemnutti dhiifama godhaa. Viidiyoo isin dheeressee jira. Daqiiqaa 9 isinii ka'ee jira jechuudha. Asumaanuu dhiifama isin gaafadha. Viidiyoo isin dheeressu kiyya. Yaada kan koo ka dhageeffatan ta'e koomentii koo jalatti naaf barreessaa. Waan isin jedha yaada qabdu atis guutumaan guututti waan asee kana keessatti dogongoroo qabaadhe yaada soo waan biraas yoo dabalata kana barreessus ta'e naaf barreessi. Maaliifuu anillee namni tokko oluma ka'ee wanti na haasa'u waan biraaf miti akka namni yaada irratti kennuuf jechuudha. Amma oluma ka'ee wajjin jedhee haasa'u osoo hin taane yaada yoo naa kennite anis ni jaaladha. Kanaafuu maaliif yaada kan keessan irratti ittiin gammadaa niin fudhaa. Kanuma garuu jechoota hin taane, nama kamuu jalatti jechoota hin taane garuu barreessuun baay'ee gaarii miti. Fudhatama hin qabu jedhanii yaadu. Maaliif namni namaan dhaga'u waan ta'eef jecha. Jecha badaa tokko amma oduu naa barreessan ani hin fudhadhu. Maaliifuu maaliif inni sun naa barreesse jedhee ni madaala, garuu ni ilaala. Dongora qaba, dongora keessarra dhiifama ni gaafadha. Laakiin olume ka'ee nama tokkoof jecha, nama lamaaf jecha duubatti deebi'uun baay'ee rakkisaadha. Warroonni akkanaa waan akkana akkanaa kana barreessan of eeggannoo godhachuudha, nama hunda jechaa hin jiru. Isinin jaaladha, isinin kabajaa hundi keessanuu. Mana isin jira bakka jirtanitti naaf jiraadhaa, turtii gaarii.